Nabi Muhammadi jechuudha alayhi salaatu wasalaam. Maaliif bakka takkaa Nabi Ibraahim dhaqee hin beeyne, iddoo takkaa Jibriil tarkaanfatee hin beeyne, Nabi Muhammad gaafa Rabbi if biratti afeeree isa yaame dhaqe, achiin irra caalaa ilma namaa tahee ja'an. Kuni waan samii tana keeysa jiru, samii tana keeysa je'e Nabiin sallallahu alayhi wasallam, iddoon quba afur kaayyatan hin jiru jedhe. Harka kiyya kana ni arkitan, iddoon bakkuma takka akkanatti kaayyatan hin jiru. Axxati samaa'u wa huqqa lahaa an taixxa, samiin tuni xiix jette ja, samiin sossoote, xiix jette, haqa qabdii. Maaliifi jennaan, bakki takka bakka quba afuran kana kaayyatan hin jiru. Iddoon hundi maleeykaa sujuudaan guuttamte, maleeykaa rukuu'aan guuttamte, maleeykaa ibaadaa gosa adda addaa godhuun guuttamte. Kuni duba gartee tafaadula khalqii takka uumaa Rabbii wal caalchise samii tana keessatti. Wayta lafa tanatti gabbuunu ammoo afdalul biqaa, irra caaltuun bootaadha, iddoo Rabbiin itti zakkaramu, iddoo masjiinni isaa ittiin gad dhaabbatu. Akkuma Nabiin Rabbii je'e alayhi salaatu wassalaam, lafa tana keessatti irra caaltuun bootaadha masaajiduhaa, masjiida isiiti je'e, irra badduun ammoo suuqa takka magaalaadha je'e Nabiin sallallahu alayhi wasallam. Irra caaltuu lafaa tana keessatti irra caaltuun dachiidha Makka. Achirraahi islaamummaan burqite, achirraahi Qur'aanni dhangala'ee nuurri islaamaa aalama kanaaf ife. Itti aansuudhaan Madiinaa Nabi Muhammadi alayhi salaatu wassalaam, itti aansuudhaan Masjid al-Aqsa, achii kunooti Beyt al-Maqdis Filisxiin keessaa. Kuni ka Nabiin keenya sallallahu alayhi wasallam nutti himee jechuudha. Tayyib, waytaanii fi gama baatii Ramadaanaa tana dhufnu, baatiin Ramadaanaa tuni baatii isii Qur'aanni keessatti buufame. Akkasi akka ammaan dura dubban bakka tana xiqqashoo na wajjin gallaalaa duba. Irra caalaa qarnii, irra caalaa jenereeshinaa zamana Nabi Muhammad ergame alayhi salaatu wassalaam, qaalat ulamaa, ulamaan maal jette? Walumaa galatti zamana abbaan keenya Aadam uumamerraa eegale ilaa ammaan tanaatitti irra caalaan jenereeshinaa jenereeshina Nabi Muhammadittiin ergame jaan alayhi salaatu wassalaam. Thumma alladhiina yaluunahum, thumma alladhiina yaluunahum, achi booda zamana itti aanu zamana taabiciyyiidha, achi booda zamana atbaa'u taabiciidhaati. Kuni walumaa galatti eega Rabbiin abbaan keenya Aadam uumerraa jalqabee irra caalaan zamana nabiyyiin keenya ittiin ergame. Zamana nabiyyiin keenya ergame irra caalaa dachii keessatti ammaas Makka, irra caalaa ilma namaa Nabi Muhammad irratti irra caalaa yeroo baatii Ramadaanaa keessatti Qur'aanni kuni buufamee jaan. Hunaaka waqfa, bakka kana xiqqashoo waan adda baasuu fedhuutu jira. Ulamaan maal ja'an? Rabbii wayta شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، باتي رمضان isii Qur'aanni keessatti buufame wayta ja'amu, Qur'aanni hundinuu baatii Ramadaanaa keessatti buufameehi ja'an. Lakkii, akkas jechuu miti. Qur'aanni hundi baatii Ramadaanaa keessa hin buufamne, ammoo jumlaan bakka takkatti Qur'aanni Beytal Izzi irraa gama Nabi Muhammad kan dhufe halkan Leylatul Qadrii keessa. Innaa anzalnaahu fi Leylatil Qadr وما أدراك ما ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة مباركة، halkan barakaa qabu keessa buusnee ja. Akkana jechuun Qur'aanni jumlatti waliigalatti Lawhal Mahfuuz irraa gama Beytal Izzii bu'e, Lawhal Mahfuuz irraa gama Beytal Izzii bu'e, Beytal Izzii irraa gama Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam kan buufame amata 23 keessa. Wayta ammoo Rabbiin شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن wayta ja'u, wanni Rabbiin itti fedhe Qur'aanni bu'uu kan jalqabe Beytal Izzirra gama Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam bu'uu kan jalqabe baatii Ramadaanaa keessa. Fakkeenyaaf yoonii fi Gaafa hajjatul wadaa' fudhatte, yeroon san yeroo ramadaanaatii miti, baatii ramadaanaan turre. Nabi Muhammad osoo duba gartee gaafa hajjatul wadaa' aayanni alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'matii wa radiitu lakum al-islaama diinaa. Aayanni tuni baatii ramadaanaa keessa hin buune. Kanaaf irra caalaan ma'naadha Qur'aanni walumaa galatti Loohal Mahfuuz irraa gama Beeytal Izzii baatii Ramadaanaa keessa buufame takka. Beeytal Izzi irraa gama Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam bu'uu kan jalqabe baatii Ramadaanaa keessa lama. Irra hedduun aayataa Qur'aanaa heddumminaan kan buufame baatii Ramadaanaa keessaa kuni amaanaa ilmii waan ta'eefiin dubbachuudhaaf dirqame du. Baatii guddoo tana keessa, baatii Qur'aanni Rabbii keessatti buufame, baatii ummata nu bira tabran biratti sadarkaa qabdu tana keessatti seenaa adda addaatu hojjame du. Baatii ummanni Islaamaa izzaatti arkate, baatii ummanni Islaamaa humnatti arkate, baatii ummanni Islaamaa adawwii isaa ittiin moohate, baatii ummanni Islaamaa guddina Rabbii ittiin calaqise dur. Garuu zamana amma jirru tana keessatti ummanni Islaama adawwii isaa moohuu dhiisiitii lubbuu isaatuu moohuu hanqate dur. Rabbi warra nafsiyyaa isaa moohate nu haa taasisu. Baatii Ramadaanaa tana keessatti hijiraarraa amata lammaffaa Ghazwatul Kubraa, lola Badrii guddaan taasifame. Sahaabaarraa nama 300 fi wayi. Farda lama qofaatu jira dur. Gama ummata mushrikaatiin nama 1000. Baatii tana keessatti Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam Abu Jahal faa injifate. Umayyata ibnu Khalaf faa injifate. Baatii tana keessatti gurguddaa Qureeshiidhaa fuudhee boolla Badrii keessatti hare. Ilaa ammaan tana akka taarikaatitti jirti dur. والغزوة الكبرى التي ببدر في الصوم في سابع عشر الشهر، أو كما قال ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى. Baatiin Badrii guddoo, lolli Badrii guddaadha, baatii Ramadaanaa guyyaa 17 keessatti tahame. Baatii tana keessa, baatii Ramadaanaa keessa injifate jechuudha. Yawma alfurqaan, yawma altaqa aljam'aan, guyyaa haqaa fi baaxil ittiin addaan baafame, guyyaa jama'aan mu'mintootaatii fi jama'aan kuffaaraa walitti dhufe. Baatii Ramadaanaa keessatti fathiin guddaan, lolli guddaan, tumsi guddaan ummata Islaamaatiif argame fathu Makka. Hijraarraa amata 8ffaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaabaa 10,000n dhaqee Makka cabsedu ka Rabbi Qur'aana keessa dubbate. Innaa fatahnaa laka fathan mubiinaa jedhee Rabbi Qur'aana keessa dubbate. Baatii Ramadaanaa tana keessaa jechuudha. Baatii Ramadaanaa tana keessa hijraarraa bara 114ffaatitti ma'arakatu Balaaxi Shuhadaa, hunoo biyya Faransaa keessa iddoo Balaaxa Shuhadaa jedhamtu, biqiyaadati Abdurrahmaan Al-Ghaafiqiyyu rahimahullahu ta'ala, taabi'iyyii guddaadhaan lolli guddaan ummata Islaamaatii fi ummata Saliibaa jiddutti taasifame. Silaa ja'an mu'arrikhtoonni, Abdurrahmaan Al-Ghaafiqiin Faransaa keessatti guyyaa san injifatee kan moohu taate, biitti Awurooppaadhaa guututti biyya Islaamaa taatii ja'an. Ilaa ammaan tanaa akka taarikhatti jira. Abdurrahmaan Al-Ghaafiqiin achitti madaawe, achirraa duba madaa lola saniin isa mudatteeni shahiidee ta'ee du'e. Rabbi rahmata isaaf haa godhu. Lolli guddaan ummata Islaamaatii fi ummata kaafiraa jiddutti tahame kuni baatii Ramadaanaa keessa ture, hijiraarraa bara 114ffaa. Baatuma Ramadaanaa tana keessa Xaariq ibnu Ziyaad Andalos Ispeen cabsee seenedu. Biitti Ispeen, biitti Andalos, ilaa ammaan tana mallattoon Islaama, masjiinni Islaamaa jirti. Qarnii saddeetii fi wahi bulche Islaam. Jaarraa saddeetii fi wahi. Waggaa 800 fi wahi ummanni Islaamaa biyya Ispeen san bulche. Wayta Andalos jennu gaafa san keessatti Ispeenii fi Poorchugaali ture. Ammaan tana adda baate malee. Ispeenii fi Poorchugaal walumaa galatti ummanni Islaamaa waggaa 800 ol bulche. Akkami caban beektu? Sirraa hin gabaabsatu. Wanni isaan itti caban bikhilaafi ba'dihim ba'd, gariin garii nyaachuu, gariin garii hassaduu, gariin gosummaan, gandummaan, maarreen adda wal baasaniiti zeerotti bahan duba. Ilaa ammaan tanaa ni jira Jaami'u Qurxubaa. Kunoo masjiidni guddaan biyya Qurxubaa keessatti. Biyya sanirraa hiduba gartee Imaamul Qurxubiin bahe, biyya sanirraa Imaamu Shaaxibiin bahe, biyya sanirraa hiduba gartee ulamaan gurguddoon baate. Manba'ul ilmi wa manba'ul hadaarati al-Andalus. Biitti san yeroo san keessatti iddoo qaroominaa, iddoo sivilaayizeeshinii, iddoo namni ilmii barbaadaaf itti dhaqaa ture, Jaami'i Qurxubaan ilaa ammaan tanaa jira. Biitti san Xaariq ibnu Ziyaadiin kan cabxe baatii Ramadaanaa keessa du. Baatuma Ramadaanaa keessa Salaaḥaddiin Al-Ayyuubiin Ma'rakatu Hixxiin kan duba gartee Yahudaa yaasee fixe, Faranjii yaasee fixe, Beeytul Maqdis kan duba yeroo san keessatti beeyladaa isaanii itti horsiifatan. Yeroo san keessatti booyyee faa keessatti horsiifatan, najisa isaanii san keessaa qulqulleessee ummata Islaamaa harkatti galche baatii Ramadaanaa keessa. Salaahaddiin Al-Ayyuubiin lola san akkamitti mohe beeytanii? Cufa amata dheeraadha jihaada godhe. Rabbi rahmata isaaf haa godhu. Goota akkasaa Rabbi nu keessa haa baasu Allah. Amata dheeraa jihaada godhe, jihaada godhu kana keessatti halkan baheeti waraana isaa qorata. Wayta waraana isaa qoratu maal godha? Nama halkan salaatu ni mazaggaba, fuudhee jihaada guddaaf qopheessa, kaan deem galii ja'aan duuba. Warra halkan dhaabbatuun Beeytal Maqdis cabxe. Warra halkan dhaabbatuun Beeytal Maqdis bilisoomte. Warra halkan fuula Rabbii dhaabbatuun adawwii Islaamaat irratti moone ture. Ka halkan dhaabbatee salaatu, ka halkan Rabbiif dhaabbatee booyu, ka halkan araarama Rabbii kadhatu ni galmeessa. Kaan ammoo deemii galii je'eeti kabajaadhaan gaggeessa. Baatii Ramadaanaa tana keessatti duba gartee Fathu Ammuuriyyaa hunooti yeroo ammaa Girik biyya ja'amtu san keessatti argamte. Baatii Ramadaanaa kana keessa du. Sababni lolli san itti tahamuu dandahame namticha mootii kiristiyaanaa tokko maqaan isaa Filoofiyos kan ja'amu biyya Islaamaa tan yeroo san daangaa Turkii jirtu takka cabsee, gurguddoo isaanii ajjeesee, daa'ima isaanii booji'ee, beera isaanii booji'e. Beera booji'ame san keessaa intalti takka tan gosti isii Haashimii taate Nabi Muhammadi galte alayhi salaatu wassalaam, qaalat waa muctasamaa, waa muctasamaa jettee lallabde. Waa muctasamaa jettee gizee lallabde qishnaa itti godhe, muctasim kee farda buburree gubbatti yaabbatee siif haa dhufu lallabii je'een. Wayta kana naggaadeen achii kaatee kunooti Bagdaad Iraaq dheeyxe, Muctasimitti himan. Maaltu tahame? Kunoo biitti teenya namticha akkanaatiin cabxee, akkana taate, akkana taate, gocha suukanneessaa akkanaati hojjate, akkana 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 jettiin. Dhaggeeffate san keessaa intaloon Haashimii irraa gosa Nabi Muhammadi galtu takka alayhi salaatu wassalaam waa muctasamaa jettee lallabde. Hogguu kana namtichi qishnaatti godhee muctasim kee farda buburree gubbatti si haa dhufu jeen. Akkas jee qishnaatti godhe jennaan siree isaa gubbatti irkatee taa'u jiraa ol ka'e, labbeeyki jeedu. Siifiin awwaadhaa je'eeti farda buburree 4000 waraana mataan isaa Ammuuriyyaa jiru, booddeen isaa Baagdaad jiru itti hiriirsee itti dhaqe, mooticha sanis qabee biyya san bilisummaa Islaamaa harkatti galchee intala san qabeeti maal je'een? Mu'tasim si awwaate, gaafa duutee fuula Rabbiiti wal qunnamte guyyaa qiyaamaa ishhadii lii cinda jaddiki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, akaakoo kee Nabi Muhammad biratti ragaa naaf bahii je'een. As'alullaha jalla wa ala an yanfa'ana bima sami'na wa an yaj'alana mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. الحمد لله وكفى وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. Baatii Ramadaanaa tana keeysatti ma'arakat Ayn Jaaluut, Ayn Jaaluut Falasxiin keeysa zamana Tataar addunyaa tana handhuurfatee jiru, zamana Tataar addunyaa tana guutuu gabroomsee jiru, zamana san keeysatti Iraaq, Shaam qabatanii jiran, Masri qabachuudhaaf dhufan, achitti caban duba. Biqiyaadati Kaat Bogaa namticha ja'amu warra Tataarirraa gama kanaan, gama ummata Islaamaatiin ammoo Alqaa'idul Baxal Seyfuddiin Quxuz namticha ja'amuun duba garte Rabbi rahmata haa godhuufi. Lolli guddaan kuni adeemsifamee Tataar achitti cabxee achirraa biyya Iraaq, biyya Shaam, biyya Islaamaa keessaa yaasanii fixan. Baatii Ramadaanaa keessa lolli guddaan kuni ta'e. Taariika irraa maaliin si himame? Wallaahi waan baatii Ramadaanaa keessa ummanni Islaamaa angoo isaan harkatan, jabeenya isaan harkatan, kabajaa isaan harkatan ni dubbannaa yoo kan jennu taate sa'aan 2 3 4 nun geessu duba garte. Halkan eda gizeen kitaaba gara gaggalchu ajaa'ibaan du'e wallah. Rabbii kiyyaan karadha, jabeenya ummata duriif kanne san Rabbi nu haa kannu duba. Jabeenyi san kan dhufe baatii Ramadaanaa tana keessa. Yaa dargaggeessa Islaama, dubartii Islaama, abbaa Islaama, haadha Islaama, jabeenya ummata darii dursan arkachuudhaaf nuti nama lubbuu teenya moohe tahuu qabna. Yeroon lubbuu teenya ittiin moonu baatii tana keessa chaansiin akka baatii tanaa hin arkamtu. Baatii tana keessa ibaadaa godhuudhaan, baatii tana keessa Qur'aanaaf if kennuudhaan, baatii tana keessa lubbuu teenya irratti jijjiirama fiduu qabna. Akka duba gartee seenaa Islaamaa keessatti ashaaraa bareedduu takka dhiifan. Kayfa kaana ahwaalu salaf fi Ramadaan? Ahwaalli warra salafaa Ramadaana keessatti akkam ture? Qur'aana keessatti kaana Imaamul Bukhaariyyu rahimahullah, Imaamul Bukhaariin ni ta'e gaafa baatiin Ramadaanaa seene jama'aa isaa, darasaa isaa halkan aayata 20 20n taraawii isaan salaachisa. Wayta taraawii irraa bahan yajlisu wa yaqra, Qur'aana qara'uu eegala. Ka hugguus Qur'aana qara'uu eegale gizee furaan soommanaa dhihaatte Qur'aana khattamee fixa Imaamul Bukhaariin. Kaana haaluhu kadhalika fi kulli Ramadaan. Amala isaa ture Ramadaanni gizee seene cufa aayata 20 20n darasaa isaa salaachisa taraawii. Achi booda kophaa isaa taa'eeti Qur'aana qara. Yeroo taraawirraa bahe Qur'aana qara'uu jalqabee gizeenii fi furaan dhihaate Qur'aana khattamee fixa hogguu akkas ture duba. Imaamu Shaafi'iin rahimahullahu ta'ala kaana yakhtimu 60 marratan fi Ramadaana, hogguu 60 Qur'aana fixa duba. Hin ajaa'ibin, hogguu 60 akkamii fixaa? Yoo ati if kennite, yoo ni fi leezummaa dhiisne, yoo hirriiba daganne khattamuun naman dhibu. Ulamaan maal jette? Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam namni guyyaa 3 gaditti Qur'aana khattamee fixe san waa qaraatii miti je hadiisa sahiha keessatti nabiin akkas je alayhi salaatu wassalaam. Jechi Nabi Muhammad kunii fi alayhi salaatu wassalaam gochi imaamman gurguddaan godhan kuni wal hin dhawuhii ja'an. Imaam Xaafiz Ibnu Abdilbar rahimahullah jama'a bayna haadha alqawlayn, gocha imaamota kanaatii fi jecha Nabi Muhammad kana walitti araarse alayhi salaatu wassalaam. Wanni Nabi Muhammad itti fedhe alayhi salaatu wassalaam hogguutuu aadaa godhattee guyyaa 3 gaditti Qur'aana khattamuudha. Garuu ammoo gaafa baatiin gurguddoon akka baatii Ramadaanaa dhufte, yeroon akka kurnan Dhulhijjaafaa dhufte, yeroo sawaabni dachaa itti tahu kana, yeroo dalagaan ati daleeydu Rabbi biratti guddattee sawaabni itti sii katabamu kana hanga dandeessu Qur'aana Rabbii qara'i, kuni humaa rakkoon qabu. Maaliif walitti dhufe? Yeroodhaa fi bakkaatiitu walitti dhufe je'eeti Imaam Ibnu Haafiz Ibnu Abdilbarriin akkasitti jam'ii godhe, Rabbiin rahmata isaaf haa godhu. Kuni duba gartee haala isaan Qur'aanaa wajji qara'an. Imaamu Maalik Ibnu Anas gaafa Ramadaanni seene darsii majliisaa ni cufa, Qur'aanaaf if kanna. Imaam Ahmad Ibnu Hanbal halkan dhaabbachaa bula, halkanuu Qur'aana khattama. Rabbi rahmata isaaniif haa godhutu. Haalli isaanii ammoo salaata halkanii salaatuu keessatti tara al-ajaa'ib, wallah, ajaa'iba arkita du. Gariin isaanii gizuma gachiise ibidda jahannamiitti dhufa, halkan ka'ee dhaabbachaa bulatu. Aboo, maaliif hin rafnee jennaan, ibidda jahannamiitu hirriba na dhoorke, akkamittiin rafa? Cufaanii rafa je'e hunda ibiddi jahannam ija tiyya dura deddeemtiyya. ومنهم إسان الرا تابعي الجليل أويس القرني رحمه الله تعالى. أويس القرني nama duba gartee halkanitti raka'aa 1000 salaatu ture. Rabbi rahmata isaaf haa godhu. Ilaa hanga du'u halkanitti raka'aa 1000 salaata. Qaala, jecha ajaa'ibaa jedhe duba: لأعبدن الله تعالى في الأرض كما تعبده الملائكة في السماء. Dachii tana keessatti Rabbi gabbaruudhaaf ta'a akka maleeykaan Rabbii isii gabbartutti. انظر إلى همتهم، himmaa isaanii ilaali. Arraan tanu salaata jamaa salaatuun gaara nutte. Salaatuma shanan kana jamaa wajji salaatuu dhiisi, yeroon salaatuun gaara nuttaan. Hanga salaatuma shanan gizee azaanu takka rakkanu takka, af duruusaan nu geesse hanga jannu takka, wallah. Kuni xabi'aa munaafiqaati. Rabbi xabi'aa akkanaatirraa illee nu haa fageessutu. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. منافقني ربي جنن، ربين إسان جن. وإذا قاموا إلى الصلاة، ويت صلاة دابته، قاموا كسالى، hifacha if jibbaa rakkachaa dhaabbat. يراءون الناس، waan hojjatan hunda keessatti nama garsiifatan. ولا يذكرون الله إلا قليلا، hanga xiqqoo malee Rabbii yaadatan, Rabbii isaanii hin zakkaranii ja'a Rabbiin kiyya سبحانه وتعالى. Sifaa akkanaatirra Rabbi nu haa fageessu. Gabaabumatti, Rabbiin guyyaa 3 fi 4 booda baatiin tuni nutti seenuuf deemti. Baatii tana keessatti warra gorfamu, baatii tana keessatti warra if jijjiiru, baatii tana keessatti bu'aa takka nama buufatu Rabbiin kiyya سبحانه وتعالى nu haa taasisu. Dhumarratti, insha Allah, dhaamsa jabaa tokko gama Feesbuukaatiin natti dhufe. Nama jabaa tokkootu kunooti biyya Dadar keessatti ummaan teenya takka fuula Rabbii deemte. Waninna sirra dhaabbadhee kaan isiif du'aa godhu dirqamee fi yatiima hunda cinaa dhaabbachuu turte jaantu. If bira kuttee ganda guutuu nyaachistee obaasuu turte, yatiima hunda nyaachisuu turte. Torbaan dabre fuula Rabbii dheeyte. Rabbiin isiin hangafee du'aa keenya mara Rabbi rahmata haa godhuuf, Rabbiin saddeettan jannataa haa kennuuf, dilii isii tan dabarte mara Rabbiin سبحانه وتعالى haa dhiisuufi. Asumaanuu, insha Allah, ummata keenya, lammii teenya, saba keenya warreen Wallo keessatti rakkachaa jiru, halkanii guyyaa warreen duba gartee Wallo keessatti ibiddi irratti roobaa jiru saniif Rabbi سبحانه وتعالى isaaniif haa dirmatu. Rabbiin dandahaadhaatii madaawaa keenya nu haa fayyisu. Du'aa keenyaaf Rabbi rahmata haa godhuufi. Hin dagatinaa, ummanni san waa lamaaf irra duulamu jiratu. Waa lama hunda dura waan Islaama ta'anii fi itti aansuudhaan waan Oromoo ta'anii fi irratti duulamaa jira dub. Ummanni kun nu malee waa takka illee hin qaban. Ammoo hawaasni diyaaspooraa warri biyya alaa jiru, gochi isin godhaa jirtan waan hedduu nama boonsa, waan hedduu nama gammachiisaati. Namu akka masjidatti, akka communitytti, akka wal beekuun gargaarsi isin godhaa jirtan hedduu bareedaadha. Galatooma, ulfaadha. Ammaas duba gartee ummata san cinaa haa dhaabbannu. Rabbi سبحانه وتعالى dandahaadha. Mootummaa zaalimaas Rabbi nurraa haa qabu. Mootummaa zaalima Rabbi nurraa haa qabu, zulmiis nurraa haa qabu. Saba kanaaf ga'e haa ja'uuni. Rabbiin dandahaadhaati dadhabaa keenyaaf Rabbiin humna haa tahuu jecha. ألا صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين، فقد أمركم الله بذلك إذ يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد. كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل بلادنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنهم حفاة فأحملهم، وجياع فأطعمهم، وعراة فاكسهم، ومظلومون فانصرهم، ومظلومون فانصرهم، ومظلومون فانصرهم برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، وأقم الصلاة. Faaruu tee barbaada siif achi kaadhe, jechi na xiqqaate, yaa Rabbi rakkadhe. Si laafinna dhiiftee tuma si faarfadhe, ruhii tiyya tanaa silaara galfadhe. Yaa Rabbii koo, harkaan sitti ol qabadhe, naa tahi yaa Rabbii kiyya si kadhadhe. Harkadhu naan ji'i yaa Rabbi yaa Allah. لا إله إلا الله عدد معلومات الله، محمد رسول الله، رب صل على محمد عبد الله.